Harki fiidiyoo tana ittiin bante harka barakaa siif haa ta'u. Ijji ittiin laaltu ija fayyaa siif haa taatu. Gurri ittiin dhageessu gurra fayyaa siif haa ta'u. Qaama kee hunda fayyaadhaan si haa qananisu Rabbiin. Ibiddarraa illee Rabbi si haa bilisoomsu. Nama jannatarraa illee jannatul firdoos keessatti gammadu Rabbi si haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balbala kheyrii hunda siif haa banu. Balballi kheyrii ta si cufamte hundi sii haa banamtu. Balballi sharrii hundi sirraa haa cufamtu. Balballi fitinaa ta mokkoraa hundi sirraa haa cufamtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balbala kheyrii isiniif haa banu. Balbala gartee rahmataa isiniif haa banu. Balbala beekumsaa isiniif haa banu. Ta jaalalaa isiniif haa banu. Balbala fayyaa Rabbi isiniif haa banu. Ta bultiidhaa Rabbi isiniif haa banu. Ta ilmaanii Rabbi isiniif haa banu. Ta bilisummaa Rabbi isiniif haa banu. Ta nagayaa Rabbi isiniif haa banu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka ati jirtu sanis si haa gammachiisu. Hamtuu warra ati bira jirtuu san Rabbi sirraa haa qabu. Hamtuu namaa Rabbi sirraa haa qabu. Ta jinnii Rabbi sirraa haa qabu. Ta shayxaanaa Rabbi sirraa haa qabu. Ta nafsiyyaa teetii Rabbi sirraa haa qabu. Hamtuu waan lafarra deema hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Hiriyaa namaa ati saahibdu, kheyrii namaa ati saahibdu Rabbi siif haa kannu. Hamtuu nama sanii Rabbi sirraa haa qabu. Hiriyaa kheyri si ajajju Rabbi siif haa kannu. Tan hamtuu irraa si dhorkitu Rabbi siif haa kannu. Hiriyaa kheyri si ajajju, ta hamtuu irraa si dhorkitu, ta eybii tee sattartu, ta kheyrii tee facaaftu, ta dogongora kee dhoysitu. Hiriyaa akkasii, hiriyaa hoggaa rakkoo si bira dhaabbattu. Hiriyaa akkasii Rabbi siif haa kannu. Hiriyaa gaarii, bereedduu, ta dhugaadhaan jaalala qabdu, ta dhugaan nasiyaa si yaaddu. Hiriyaa akkasii Rabbi siif haa kannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hiriyaa bareedduu Rabbi isiniif haa kannu. Yeroo ammaa tana keessatti foorjiitaa guddate. Hiriyaa maslahaa faayidaa jecha nama barbaadduu guddate. Hiriyaa faayidaaf sin barbaanne. Hiriyaa gaarii dubartiis ta'e dhiiraas ta'e hiriyaa gaarii akkasii Rabbi isiniif haa kannu. Ollaa gaarii Rabbi isiniif haa kannu. Bakka gaarii Rabbi isinii haa qubsiisu. Mana keessan mana barakaa Rabbi isiniif haa godhu. Bultii teessan bultii barakaa Rabbi isiniif haa godhu. Ilmaan keessan ilmaan barakaa qabu Rabbi isiniif haa godhu. Qabeenyi keessan ka barakaa qabu, ka gattaa'u, ka guddatu Rabbi isiniif haa godhu. Bakka deemtanitti fayyaan isin haa qananiisu, beekumsaan isin haa qananiisu, iimaanaan isin haa qananiisu, jaalalaan isin haa qananiisu. Du'aa'ii teessanillee Rabbi isiniif haa qeebalu. Walumaanuu Rabbi nurraa haa qeebalu. Gabroottan isaa gaggaarii irraa Rabbi nu haa godhu. Warra addunyaa tanarratti illee gammachuun jiraatee yeroo du'ullee kaatimaa tol bereedduu hirkatee qabriinillee caffee jannataa taatee fi gaafii gaafatamillee deebisee achirraa hoggaa kaafamillee rifaatuun maletti gaafa qabrii irraa kaafamus si galtee gaafiin maletti adabbiin maletti ka jannata seenu warra san Rabbi nu haa godhu. Maatii teenya hundaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu. Nama jaalannu hundaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu. Ka wal didellee Rabbi wal haa taasisu. Fira wal jibbellee Rabbi wal haa jaalachiisu. Fira wal jibbellee Rabbi wal haa jaalachiisu. Fira wal miidhu kanallee Rabbi isaan haa qaceelchu. Fira hamtuu walii yaadu kanallee Rabbi isaan haa qaceelchu. Jaalala Rabbi isaan jiddutti haa darbu. Jibbansa Rabbi isaanirraa haa qabu. Jibbansa Rabbi isaanirraa haa qabu. Warra gartee nama jidduu fattaalummaan deemu kanallee Rabbiin isaan haa qaceelchu. Warra bultii namaa diigu, ka fira addaan fageessu, ka hiriyaa addaan fageessu, warra kanallee Rabbi isaan haa qaceelchu. Isaanis Rabbi haa qaceelchu. Fira akkasiillee Rabbi isaan haa qaceelchu. Ollaa wal jibbillee Rabbi wal haa jaalachiisu. Biyya teenyallee biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Ta bilisummaa qabdu, ta tokkummaa qabdu, ta jaalala qabdu, ta qabeenya qabdu, ta beekumsa qabdu, ta toohinni keessaa lalisu Rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin.